Habiibti bas baxabbattee fittee as qabi baxabbattee fittee. Yalla ee. Bukeessi sirriitti bukeessi. Yaada baatee haamata qabdu. Bishaan isin dabalin bukeessi. Ali welcome. Daawwan ittiin wal sirreeffadha. Oromoo nama isaa akka godhan godhaa jira Rabbi. Baas ofirraa. Baas ofirraa. Achi achi maraa kan jedhaman. Ofirraa baasi. Ofirraa baasi. Ofirraa baasi. Goojjame ofirraa baasi. Fooxaan sakkaranne. Dachiin asiin naa cittu fooxaan sakkaranne. Deem ofirraa baasi. Deem. Guys, glove kaayaa. Deem ofirraa baasi. Ofirraa baasi. Maashaallah sattarattee duute. Tun namittiin akkuma qaama furdatte qalbii illee furdatte jetteeti bar. Akkuma qaama furdatte qalbii illee furdatte homa takka hin beektu jetteeti bar akkasiitti. Hayya. An takka bulee ijji lama na bulte jedhe. Tiktookii kana arrii itti baase beekaa yoo shawwadame malee namni na shawwadu hin jiru. Deem. Beekaa nan shawwadama. Achi booda never abbaan fedhe tiktookii kana keessa nan shawwadu. Kuullee mute irraa bahi. Wallahi irraa baase. Akkana godhu buqqee ta'e akkana godhu akkana godhu. Akkana gadi qaqqabe akkana goggodhu akkana goggodhu. Abuu Islaamaan wallahi amantaa malee uffata firaadhiisi. Ol jedhi ofi gannaqi yalla asirra gadaa yaa'u ol jedhi ofi gannaqi. Duubatti hin naqin ol jedhi kuullee ol jedhi ofi gannaqi. Naa waraabaa viidiyoo kana seenaaf kaadha. Naqadhu ofirra gannaqi deemi. Ana sama. Sarratanyaa tiyya fakkaattu guys gisee akkana laaltan rabbi naa haa dhiisu. Wallahi muudii Naqi bishaan jira keessatti. Bishaan itti hin dabalini ka keessaa fe'e dhiqadhu gadi. Rabbi jaalatan na godha. Eenyu dhiqadhu sun jedhe tapha guutuu akkasi dhaabattaani qabi geemi. Nama gisee asiin takka na tutte dhibbaan irraa kan falatu ani. Ayyee ilaalta akkasii. Oromoo Rabbi jaalatan na godha. Tatan na godha. Deemaa guys, let's go. Tap godha hundi keessan. Tatan na godha Oromoo. Ganaa kafala. Oromoo wal jala namoota wallahi. Wallahi wal jala namoota Oromoo na gargaara. Na gargaara akkuma godhu godha na gargaara. Na gargaara Oromooti. Let's go guys. Yaa Oromooti na gargaara garaa Rabbi. Na gargaara. Wuyyu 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 wuyyu. Na hundi Please keessa. na gargaara please. Harkaan nagaa narree fi fagaatee jira wallahi. Let's go guys. Tap godha. Hundi keessan screen bilaa gisee sadi sadi. Namoota godhu godha Oromoo. Isin dhiisu wallahi. Isin dhiisu akka kiyya kana caalaan godhaa Rabbi jaarraa naa kafala. Ijoollee keenya irraa naa kafala. Irraa naa kafala. Ya Allah. Wuyyu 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 irraa naa kafala barbaade na guddate fa'a. Thank you galatoma. Galatoma ulfadha. Irraa naa kafala. Galatoma. Irraa naa Ijoolleen kafala. isiin dadhaban malee tap tapii. Mangistii. Tap tapii. Mangistii. Galatoma. Qomoo tap tap godhaadhaan ni dadhaban malee. Isin ulfadha galatoma. Ijoollee Ni dadhaban malee akka qomoo tap tap godhaa jedhan ni dadhaban. Tasakka'uu dide. Galatoma. Galatoma Oromooti. Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Ani isan naa waliin jiru. Koottaa na qaladhaa. Oromooti rabbi jaa. Oromooti na gargaara. Akkuma gootu godha. Akkuma gootu godha. Tap tap godha. Tap tap godha tafaadha. Itti mudda. Itti mudda. Galatoma. Galatoma. Itti mudda. Ababaa sagal guys, ababaa sagal, ababaa sagal, ababaa sagal, ababaa sagal. Itti gaddanna daddafa. Waziya. Ababaa sagal. Ababaa sagal Dafa guys. Asu maamee lafa ilti sagal sagal laaguta sabboontu thank you irku ikru ikru galatoom galatoom dafa Arsii akkana Findaataa galatoom akkas. Dooraa galatoom. Lamaan baay'isa. Lamaan baay'isa. Lamaan baay'isa. Lamaan baay'isa. Family double amma bannatachu double dha guys. Lamaan baay'isa. Lamaan baay'isa. Double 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 bannatachu tapta godha guys gisee sadi sadi gisee sadi sadi. Yeroo sadi sadi. Haniyye thank you. Guys gisee sadi sadi gisee sadi sadi. Namoonni asirratti gilaafii na kan asirratti. Guys gisee sadi sadi. Guys guys 5000 nagaya guys 5000 5000 si ወዳችሁ guys 5000 family 5000. Ara guys 5000 nagaya 5000 guys. Family 5000 nagaa. Ishi tap tap na godha. Reefi kiyya hadha harka kan kee keessa harka reefi kiyya kan kee harka kiyya keessa. Itti muddaa mangistii biyya. Itti muddaa isin malee nama hin qabu ani dhugaa rabbi isin malee nama hin qabu. Hin dagatin abshiru. Abshiru. Akkas gobazii tiyya. Galatoomaa isin malee nama hin qabu dhugaa rabbi. Hagan isin qabu immoo waan takka nama hin qabu. Nillee ammoo atamoo fedhe. Wallahi nillee ammoo atamoo. Ottu beeti asu. Asu block si godhara goota. Dafa. Kuma isii dhaqaachisaa kuma gosa godhadha. Isii kan moona godha. Isii kan moona godha. Mee wallaa jedhe. Isii akka moota si godhanii hin dhagayamu. Rabbiin hojii baannu. Wallaahi rabbiin hin hangatu inshaallah. Inshaallah. Wallaahi Gilaabii fayyadama gilaabii fayyadama 5000 gallu faamiloche jamsi galatoom thank you ishee dhiiga kiyya galatoom guys gilaabii fayyadama 5000 nagaa guys use the glove hara 5000 ga'uu qabna as geennee hafuu hin qabnu. Gilaabii naa haa asirraa rabbi gilaabii naa haa. Gilaabii naa As haa. geennee hafuu hin qabnu. As geennee hafuu hin qabnu. Thank you mangistii kiyya galatoom thank you. Wattu beela jedha. Jamsii kiyya galatoom dhiiga koo thank you ummaa ulfaadhu wallaahi ኖሬልኝ እኔ አባት Kobbee. Was kot. Takka duwwaa. Wattu beela. Yes, wattu beela. Kana waliin na faratu fedhan taphee na jira maxxansee isin jala hambista hojii badii balleessina jira faratu barbaadda kan qaba. Mee kottu. Kana hoon yaamellee harargee xiyyechaatiin du'an barbaadeera. Mana gabbaachuu. Akkuma kalee harargee jaarrallee jechaatiin du'an barbaadde. Hudduu gaala dhalee seenaa. Taf tap godha. Tap godha jarra kaan. Nama duuba nas deemuu na seetan yaala. Ma hayyii bochi dura ma hayyii bochi tap godha. Isaan dhugaanii nan raamayyoo feetan. Tap godha. Timudda. Timudda. Kota. Hundi keessan nu godha. Hundi keessan nu gisee sadi sadi. O block. De ono kana barbaachistu koti. Tap godha namoo isaa. Namoo isaa. Namoonni ni yaaddaa of yaadaa. Wallahi isin moo inshallah. Biiznillah. Rabbi kiyya akkas namoo isa. Ayyee ilaalta. Harka kennattee baata. Ayyee. Harka kan wallahi harka siif hin kennu lafa ta'e. Warra balgaa harka siif hin kennu. Namoo wanta cafaqaa wanta malee abadan harka siif nama kan nuti jedhu. Wallahi harka siif hin kennu. Magarsaa keessa qabattu dirme. Yaa akhi namoo isaa. Taphni kun tapha kabajaati sii galtee. Wallahi laazim tapha kabajaa taphni kun dafa. Kottu kottu tashama. Kan sii kottu sharmuta. Karrisantu mici. Guys, ababaa sagal, ababaa sagal, ababaa sagal, guys, ababaa sagal. Family, abaaboo sagal namni garagaru. Illi sagal. Dafa. Illi sagal naa guutaa. Ililli sagal naa guutaa. Ish. Illi sagal dafa naa guutaa dafaadha. Kottu tasfaa. Jinni, Oombe, Oombe. Look, nam lama kana jaalatu qofa hojii jiraachuu barbaada. Namni gaariin akhlaaqa isaatiin hin dabalee hamtuu keessa naquu barbaada. Maammee gara tole. Guys, double. Kottu beeks. Oombe, Oombe. Kottu marree ilma arsiidha. Maala sana. Family, double. Mataa godhe. Anjoollee arsiitu waan garaan arrabsitii wanni isaan godhan beeku. Gizee nan deebi'ee ganda keessan tuqxe maarree arsii jettanii maqaa moggaafattanii gizee na tuqxan ganda arrabsitan jeena. Maqaa ganda keessanii moggaafattanii nan arrabsina. Arrabsitan taanaan ammoo isin arrabsaa maqaa gandaatiin gizee moggaafattanii yaadan hamtuu keessa ol galchuudha kun. Hin moggaafatina maqaa gandaa takka asirraa buusa. Ati asitti ati kakunoo haa 12n torban anniyyaa maalii maal jedhee comment barreessaa ofirraa mute godhaa jira, ofirraa mute hin gootu, baalagee ofirraa hin bilattu. Abbaa fedhe ofirraa dhorkuu mirga qaba lafaa ta'e. Abbaa fedhe ofirraa dhorkuu mirga qaba. Warra maqaa gandaa moggaafattanii Ofirraa dhoofii sin jedhe bar achi tarte, no, no, no. Warri maarree arsii jettanii maqaa moggaafattanii arrabsaa jirtan gisee kana ganda moggaafatanii yaada gisee waajee afaan hin baninaa. No, eenyu ta'e? Ganda arrabsite kuullee jechuu haa ta'u. Takka maqaa gandaa jijjiiraa hotta. Karaa gabaabaa. Akkaawuntii kana osoo haadha faate taate of Maqaa jijjiiraa hotta. Haadha faate osoo taate ni aarta. Anamma akkaawuntii userii sa'aatii ammaa download godhee takkitti Harargee jedhee yoo banadhe kana sana Harargeedha jechuudha. Kottu beeku. Maaliif beekta eenyuun akka isaan ta'an? Kottu bee. Ammaa nama barbaachisa. Sani guys. Bee. Bee kottu. Sani bar. Amma deemee akkaawuntii beeku. create godheetiini Kottu. takkitti Harargee jedhee yoo banadhe. Kottu. Ofii garuu arsiidha. Akkaawuntiin kee takkitti Harargee jedha deemee dhaqeetiini isii jalatti yoo ana jalatti lakkoon sirrii miti. Akka takkatti mul'atu godha. Baalageen eessattuu ganda hin qabdu. Osoo ganda isaa jaallatee si jamir, nama isaa jaallatee si jamir deemee nama arrabsuu jechuudha. Nama arrabsu. An amma kunoo asitti argartanimi maalii walloo takkicha jiite maalii jiite jedhee comment barreessa. Bee. Gaqqabeetumaan blockiidhaan xaa. Moderatorri kiyya kunoo Sabriyyee gaafadha amma. Sabriyyeen jala kana jirtu nama 30 ol blockii gootee jechuudha. Sinii galee miti. Maaliif jennaan warra nagarii barbaaduuf deemaa jirutu baay'ata. Nagarii soquuf afaaniin maal jetti? Sinii galaa? Isaanii waliin nagarii soquun dhaqabnu kaa nuti. Maal godhu sila qurxummiin ka maaliif achii darban sun? Obboleettii ati qurxummii keessaan fixanne jaluma san teessee qurxummii qabattee eegaa jirta timingii. Nyaatti ta'isii jala jirtu sun.